BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mul'atan hordoftoota keenya, kun sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo Keeniyaa irraati isiniif darbudha. Koomishiniin mirga namoomaa UN Itiyoophiyaatti bakka sarbamni mirga namoomaa gaggeeffame galee qorachuuf eeyyamni akka kennamuuf gaafachuu. Injiinara lammii Itiyoophiyaa Kaataaritti waancaa addunyaaf bu'uuraalee misoomaa hojjechaa jiruu fi haga PhD'tti qabxii olaanaa galmeessuun badhaasa harka mootii Kaataarii fudhate. Guyyaa eebbees barattoota bara kana eebbifaman keessaa qabxii olaanaa galmeessuun fi qorataa kabajamaa yookaan distinguished graduate researcher ta'uun badhaasa meedaaliyaa warqee itti aanaa mootii biyyattii irraa badhaafameen jira. Muddama Ameerikaa fi Chaayinaa shaakala waraanaa jalqabsiise irratti gabaasa bal'aa qabna. Finfinneetti balaa lolaan ji'a tokkotti namootni 9 lubbuu dhabuus qabannee jirra. Saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzalaalam Taaddasaati. Ka jalqabaatiin, koomishiniin sarbama mirgoota namummaa idil addunyaa qoratu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Itoophiyaaf hundeesse miseensonni isaa yeroo jalqabaatiif torbanoota darban keessa Itoophiyaa deemaniiru. Koomishiniin kun bakkawwan sarbamni mirgoota namummaa itti raawwataman dhoksaa tokko malee, dhorkaa tokko malee akka daawwatuuf eeyyamni akka kennamuuf gaafateera. Daawwannaa jalqabaa Itoophiyaatti taasisan hordofee koomishiniin kun ibsa baaseen bakkawwan haleellaan itti raawwatamaniiru jedhaman daawwachuudhaaf hayyama atattamaa fi hin daangeffamin akka kennamuuf eeggachaa jiraachuu himan. Miseensonni koomishinii qorannoo kun marii aangoota Itoophiyaa waliin taasisan hordofee ragaa namoota ijaan argan fudhachuudhaaf bakkawwan haleellaan itti raawwatamaniiru jedhaman daawwachuudhaaf dhorkaa tokko malee hayyama akka argatan abdii qabu jechuun UN ibsa baaseera. Qorattoonni koomishinichaa dhimma namoota 200 naannoo Oromiyaa keessatti ajjeefaman jedhaman ilaalchisuun qorannoo akka gaggeessan ibsa UN keessatti eerameera. Ogeessonni koomishinichaa sadii, dursituu koomishinichaa fi lammii Keeniyaa kan taate Kaarii Beetii Murungii, lammii Ameerikaa Isteevan Raantarii fi lammii Sirilaankaa Raasiikaan Alii Adoolessa 18, 2014 Itoophiyaa daawwachuun isaanii ni yaadatama. Koomishiniin kun adda durummaan yeroo waraanni kaaba Itoophiyaatti gaggeeffametti qaamolee waraanicha keessatti hirmaataniin sarbama mirgoota namoomaa raawwataman, seerota mirgoota namoomaa idila addunyaa diigaman, akkasumas seera baqattootaa idila addunyaa caban gadi fageenyaa fi walabummaan akka qoratu ibsi UN baase kun ni eera. Mootummaan Itoophiyaa turtii guyyoota 5 gareen qorattootaa kun Finfinneetti taasisan ilaalchisuun ibsa baaseen Itoophiyaan hundeeffamuu koomishinii kanaa qeeqxee akka turte yaadachiisuun, koomishinichi yeroo itti gaafatamummaasaa bahatutti ejjennoo bu'uuraa mootummaa ilaalcha keessa haala galchee fi sirna mirga namoomaa idila addunyaa hordofeen ta'uu qaba, ta'uudhaa baannaan garuu dhimmi koomishinichaaf tumsa gochuu carraan irra deebi'anii ilaaluu akka jiraatu eereera. Qorannoon koomishinichaa fedhiiwwan siyaasaa hin malleerraa bilisa akka ta'u mootummaan Itoophiyaa akka fedhu ibsi kun mul'iseera. Qorannoo kanaan dura Komishiniin Olaanaa Mirgoota Namoomaa UN fi Koomishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa waliin ta'uun gaggeessan haala irra hin deebinee fi tarkaanfiiwwan mootummaan itti gaafatamummaan akka jiraatuuf fudhataa jiru hin gufachiifneen qorannichi taasifamuu akka qabu mootummaan ejjennoosaa ibseera. Magaala Finfinnee fi godina addaa naannawaa Finfinnee keessatti waqtii gannaa kanaatiin wal qabatee ji'a Adoolessaa keessa qofa namoonni 9 bishaaniin nyaatamuun lubbuu dhaban. Ogeessa sabquunnamtii uummataa Komishinii Sodaa Balaa fi Abiddaa magaalaa Finfinnee Obbo Nigaatuu Maammoo BBCtti akka himanitti, namoonni laga lixanii lubbuu isaanii darbuun irra deddeebiin dhaga'amaa jira. ይሄ ክረምት ከገባ የሁለት ሰዎች ህይወት አልፏል። እንደዚሁም በተለያዩ Erga ganni kun galeetii lubbuun namoota lamaa sababa lolaan darbeera. Lolaan manneen jireenyaa seenuunis qabeenya irratti miidhaa guddaa geessise. Keessumaa Sanbataa fi Dilbata darbe Addis Katamaa, Lammii Kuraa fi Aqaaqii Qaallittiitti lolaan miidhaa geessiseera. Kanaan achi lolaa olii wal qabatee osoo hin taane namoonni laga seenuun lubbuun isaanii darbu irra deddeebiin mudataa jira. Har'allee bakka lamatti reeffa namoota lamaa baafneerra. Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa keessatti Adoolessa keessa qofa namoonni 9 laga seenuun lubbuun isaanii darbe. Namoota kunneen keessaa gariin isaanii osoo bishaan daakuu hin danda'iin laga seenuu fi mi'a gurgurtaaf ta'u argachuuf jecha boolla bishaaniin guutame keessa seenuun lubbuu isaanii dhaban. Kaan immoo akkamiin akka lubbuun isaanii darbe adda baasuuf poolisiin qorannoo eegaleera. Waggaa darbee lolaa walii wal qabatee lubbuun namoota 10 darbeera. Bara kana miidhaan sababa lolaan lubbuu namaa fi qabeenya irra ga'u akka bara darbee akka hin taaneef hojiin hedduun hojjetamaa jira. Qarqara lagaa keenyaan ijaaru, boolwwan bishaanii sirreessuu fi deebiin namoonni bakka lagatti dhi'oo ta'ee fi jiraatan bakka fooyya'aa akka sirreeffaman gochuuf bal'inaan hojiin hojjetamaa jira. በስፋት እየተሰሩ ነው። Kan dhaggeeffataa jirtan sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Itiyoophiyaan dhiyeessii boba'aa naannoo Tigraayiif eeyyamuun bakkeewwan deeggarsa nyaataa hatattamaa barbaadan akka argatan gochuu qabdi jette Ameerikaan. Imbaasii US Finfinnee jiru midhaan nyaataa dhaabbatni tola ooltummaa Kaatoolikii Itiyoophiyaa naannoo Tigraayiif rabsuuf qopheesse sababa hanqina boba'aan kuusamee akka jiru himeera. UN'tti bakka buutuun US Linda Greenfield torban kana booda ardii Afrikaatti yeroo jalqabaaf daawwannaa akka gaggeessan himan. Kunis odeeffannoo dhiibbaa qaala'insi jireenyaa nyaata irratti fide ilaaluuf yoo ta'u, lafa gabaa buufataalee oomisha nyaataa daawwachuun qonnaan bultoota waliinis mari'atu jedhame. Kunis ardiin Afrikaa ofumaan hanqina midhaan nyaataa akkaataatti furtu irratti deeggaruuf yoo ta'u, Gaanaa, Yugaandaa fi Keep Verde daawwatu. Godaantotni Itiyoophiyaa kumaatamni Saawud Arabiyaatti yakka adda addaatiin himatamuun mana hidhaa turan yeroo adabbii isaanii xumuratanis biyyatti deebi'uuf akka rakkatan himan. Godaantotni kunneen mana hidhaatti gara bakka tursiisa biraatti akka dabarfaman himuun biyyi keessanis hin fudhachuun barbaanne akka jedhaman BBCtti himaniiru. Dubbii himtuun mana maree Ameerikaa Naansii Peeloosii yeroo jalqabaaf Taayiwaan daawwachuun har'a immoo gara Maleeshiyaatti imalan. Daawwannaan isaanii kun Chaayinaa irraa dheekkamsi guddaan akka dhaga'amu taasiseera. Beekaa Toomaa dabalata isaa isinitti hima. Dubbii himtuun mana maree Ameerikaa Naansii Peeloosii kaleessa daawwannaaf Taayiwaan erga galanii booda hooggantoota biyyattii waliin mari'atan. Qondaalonni Ameerikaa olaanoon Taayiwaan yeroo daawwatan kun waggoota 25 keessatti ka jalqabaati. Daawwannaan kun Beejingiin hedduu dheekkamsiiseera. Daawwannaa isaanii dursuun Chaayinaan akka qondaalonni US gara Taayiwaan hin imalleef akeekkachiistee turte. US garuu inumaa yeroon Taayiwaan cinaa dhaabbannu isa yeroo kamiyyuu caala amma jechuun qondaalota ishee garas ergite. Taayiwaan biyya ofiin of bulchitu yoo taatu, Chaayinaan garuu naannoo isheerraa fottoqxe kan booda ofitti ishee deebistu akka taate amanti. Taayiwaan akka biyya taatuuf beekamtiis hin kennituufi. Ministeerri dhimma alaa Chaayinaa Waang Yi ibsa har'a baasaniin warri abiddaan taphatan dhumni isaanii gaarii hin ta'u, warri Chaayinaa arrabsan adabbii maluuf ni argatu jedhan. Ameerikaan maqaa dimokiraasii jedhuun walabummaa Chaayinaa cabsiteetti jechuun daawwannaa Naansii Peeloosii fedha Chaayinaa malee Taayiwaan daawwatan qeeqan. Ameerikaan imaammata alaa Taayiwaan waliin qabdu hordofuun hariiroo dippiloomaasii ishee akka gaggeessaa jirtu ibsiti. Gama tokkoon Ameerikaan imaammata Chaayinaa tokkittii, One China, akka kabaju himti. Imaammanni Chaayinaa tokkitti jedhu kun ammoo mootummaa Chaayinaa tokkicha ka Beejiing malee ka Taayiwaaniif beekamtii hin kennu. Gama biraan ammoo Ameerikaan hariiroo al-idilee tahe Taayiwaan waliin qabdi. Odolli Taayiwaan kun akka haleellaa ishee mudachuu malu ofirraa ittisuuf meeshaa waraanaas itti gurgurti. Dubbi himtuun mana maree US Naansii Peeloosii Pireezidant Joo Baayidanii fi Pireezidant itti aantuu Kamaalaa Haarisitti aanuun nama sadaffaa Ameerikaa keessatti aangoo guddoo qabanidha. Daawwannaa isaanii kana hordofuun Chaayinaan barbaachisaa fi haqa qabeessadha jechuun shaakala waraanaa Taayiwaan irraa fageenya kiiloomeetira 16 irratti akka gaggeessu ibsite. Kunis guyyaa ishee qabdu yoo ta'u, dhukaasa fageenyaa irraa deemuu danda'us himate. Ministeerri humna ittisaa Chaayinaa shaakalliin gaggeessan kun daangaa bishaanii irra Taayiwaan gareen cabsuu danda'a jedha. Qondaalonni US Chaayinaan daawwannaa kana akka sababaatti fayyadamuun Taayiwaan irratti muddama uumaa jirti jechuun komatan. Pirezidantiin Taayiwaan Saay Ingiween Taayiwaan irra ta'ee jedhamee doorsisi waraanaa gahaa jira jedhan. Itti dabaluun Taayiwaan dandeettii ofirraa ittisuu ishee cimsuuf waan barbaachisu hunda ni raawwatti jedhan. Abbootiin taayitaa buufata doonii Taayiwaan dooniiwwan shaakala Chaayinaan gaggeessuuf jetturraa maquun ulaa imala biraa akka barbaaddatan dhaamaniiru. Ministeerri Geejjibaa Taayiwaan karaa imala dooniiwwan gara biraa argachuuf Jaappaanii fi Filippinsi waliin mari'achaa jiraachuu himaniiru. Naansii Peeloosii yeroo hooggantoota Taayiwaan waliin mari'atan Ameerikaan waggoota 43 dura Taayiwaan waliin dhaabbachuuf waadaa galtee turte. Har'as ejjennoo keenya akka hin jijjiirre agarsiisuuf jilli keenya Taayiwaan dhufee jedhan. Daawwannaa Peeloosii kana Senaataroonni Ameerikaa 26 deeggaranis Joo Baayidan qorannoo waraanni biyya isaanii gaggeesseen yaada gaarii miti jedhanii ture. Sodaan amma jiru kana booda Chaayinaan meeshaa waraana Raashiyaaf dhiyeessuun haleellaa Raashiyaan Yukireen irratti raawwachaa jirtu deeggarti kan jedhudha. Chaayinaan haga ammaatti Raashiyaaf deeggarsa waraanaa kennaa akka hin turre ibsaa turte. Ameerikaan ammoo Yukireeniif meeshaa waraanaa gurguddaa deeggaraa turte. Muddamni biyyoota gurguddoo addunyaa lamaanii akkuma Raashiyaaf Yukireen waraana biroo kaasaa ka jedhu fuulduraaf ka ilaallu ta'a. Kan xumuraatiin maqaan isaa Injiinar Taaddasaa Gammadaa jedhama. Dhalatee kan guddate Shawaa Kaabaa Aanaa Koyyootti yoo ta'u, amma dargaggeessa ganna 30 gara jalqabaa keessa jirudha. Taaddasaan imala milkaa'inaa gama barnootaan argate mana barumsaa Garba Gurraacha haga biyya Kaataaritti mootii biyyattii irraa badhaasota hedduu argachuutti gaheera. Injiinar Badhaasaan bu'uuraalee misoomaa Kaatar waancaa addunyaaf qopheessaa jirtu irratti hojjechaa jira. Milkaa'ina isaa haala kanaan waayila koo Habtaamuu Xibabuutti himeera. Yeroo hunda barnoota kootiin gumaacha guddaa gumaachuun barbaada ture. Sababa kanaaf, fakkeenyaaf, yeroon barataa waggaa sadaffaa ture irraa kaasee kitaaba Structure Engineering barreessan ture. Akkasumas foormulaa haaraa fi sooftiweerii structure design gamoowwaniif oolu standardii seera ijaarsa Itoophiyaa irratti kan hundaa'e develop gochuuf hojjechaan ture. Haa ta'u malee, barataa waggaa afuraffaa yeroon turetti wantoota hojjechaa turee fi dookumentii koo hunda laaptooppii koo waliin cuubeedhaan laphee koo jala dabalatee iddoo 6 ol na waraanuun yuunivarsiitii fuulduratti saamameen ture. Garuu Waaqayyo hojii dinqii isaatiin balaa sanirraa na oolchee barumsa koo itti fufee xumuruu danda'eera. Bara 2013 barataa waggaa shanaffaa yeroon turetti Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa kaampaanii Samsung waliin ta'uun barattoota siivil injiinaringii irraa qabxii olaanaa qaban afuriif carraa hojii biyya alaatti hojjechuu qopheessee ture. Carraa kanan gara Kaataar dhufee kaampaanii Samsung keessatti akka civil site engineer ta'uun piroojeektii bu'uuraalee misoomaa Kaataar irratti waggaa 3f hojjedheera. Akkuma beekamu Kaataar waancaa addunyaa qopheessaa jirti. Ammatti ijaarsa isteediyeemii waancaa addunyaaf oolan hunda xumurtee gareewwan kubbaa miilaa addunyaa 30 ol ta'anii fi deeggartoota miliyoona 1 ol ta'an simachuuf saffisaan qophaa'aa jirti. Isteediyeemiin alas piroojeektoota misoomaa hedduu ijaartee jirti. Piroojeektiin ani irratti hojjedhes piroojeektoota bu'uuraalee misoomaa qophii kanaaf ijaaraman keessaa tokko. Waggaa 3f akka civil site engineer ergan hojjedhee booddee digirii koo lammaffaa hojjechuuf Kaataa Yuunivarsiitii galee itti fufees achumatti hojii hojjechaa digirii koo sadaffaa PhD koo xumuree ji'a darbe 4 GPA dhaan eebbifameen jira. Guyyaa eebbaas barattoota bara kana eebbifaman keessaa qabxii olaanaa galmeessuun fi qorataa kabajamaa yookaan distinguished graduate researcher ta'uun badhaasa meedaaliyaa warqee itti aanaa mootii biyyattii irraa badhaafameen jira. Badhaasni kun badhaasa maqaa mootii Kaataariin eebbifamtoota qabxii olaanaa fi riisarchiidhaan gumaacha olaanaa taasisaniif kennamu. Hojii qorannoo kootiin sababa gumaacha olaanaa taasiseen yeroo adda addaatti beekamtii addaa fi badhaasa hedduu badhaafameen jira. Fakkeenyaaf, waggaa 2 dura sadarkaa yuunivarsiitii Best Graduate Research Award in Science mo'achuun badhaasa meedaaliyaa fi waraqaa ragaa badhaafameera. Badhaasni kun barattoota dandeettii addaa qabanii fi saayinsii keessatti gumaacha qorannoo olaanaa taasisaniif beekamtii fi kabaja kenna. Bara darbees Kaataa Yuunivarsiitii Annual Research Forum irratti badhaafameen jira. Kana malees bara kana Best Graduate Research Award in Science and Engineering akkasumas dissertationii yookaan qorannoo PhD koof taasiseen Best Dissertation Award mo'adheen jira. Kun badhaasota argadhe keessaa isa muraasa. Amma asitti riisarchii adda addaa hojjechaa jira. Kana malees bara darbe kaasee University of British Columbia Kanadaatti PhD koo lammaffaa hojjechaa jira. Yeroo adda addaatti hojii koon Waaqayyo na gargaaree maqaa biyya koo ol kaasuu danda'u kootiif guddaa Waaqayyo galateeffadha. Sababni milkaa'ina kootiin jalqabaa gargaarsa Waaqayyooti. Kanarraa kan hafe garaa guutuudhaan barnoota koo irratti xiyyeeffachuu koo jedhee yaada. Yeroo hunda wanta narraa eegamu jechuunis yeroo koo seeraan fayyadamee yoon qo'adhe isarraa kan hafe hojii Waaqayyooti jedhee namana. Kanarraa kan hafe qormaata yookaan gireediidhaaf hin dhiphadhu. Yeroon qo'adhu qormaataaf osoo hin taane beekumsa argachuuf ture. Kana malees barumsan jaaladhu keessattuu fiiziksii fi maatisiidhaan kan wal qabatan yeroo hunda in advance qo'achaan ture. Fakkeenyaaf, maatisii baay'ee waan an jaaladhuuf yeroo kutaa 9 ture koorsii maatisii kan kutaa 11 fi 12 qo'adhee kanan xumure. Akkasumas fiiziksii kutaa 11ffaa kanan qo'adhe kutaa 9 yeroon turetti. Kanaaf yeroo baay'ee kilaasii kanan galu waan haaraa barachuuf osoo hin taane yeroo dubbisu kan naaf hin galle yoo jiraate qaafachuufi. Karoorri kiyya qorataa addunyaa irratti beekamaa ta'e ta'uun ogummaa kootiin gumaacha guddaa biyya kootii fi addunyaa kanaaf gumaachuudha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, seenaa ajaa'ibaa kan Injiinar Taaddasaati kan dhageenye. Sagantaa galgala kanaatiif qopheessina asumarratti xumurreeti kan jiru. Kan isiniif dhiyeesseen Zalaalam Taaddasaan ture. Qopheessituu sagantichaa Firaafolee Dhugaasaa fi ogeessa teeknikaa keenya Mubaarak waliin turtii taasisnee jirra. Boru sa'aatii walfakkaatu walitti deebina. Halkan gaarii. BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mul'atan, hordoftoota keenya, kun sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo Keeniyaa irraatii isiniif darbudha. Komishiniin mirga namoomaa UN Itoophiyaatti bakka sarbamni mirga namoomaa gaggeeffame galee qorachuuf eeyyamni akka kennamuuf gaafachuu. Injiinara lammii Itoophiyaa Kaataritti waancaa addunyaaf bu'uuraalee misoomaa hojjechaa jiruu fi haga PhD'tti qabxii olaanaa galmeessuun badhaasa harka mootii Kaatarii fudhate. Guyyaa eebbees barattoota bara kana eebbifaman keessaa qabxii olaanaa galmeessuun fi qorataa kabajamaa yookaan distinguished graduate researcher ta'uun badhaasa meedaaliyaa warqee itti aanaa mootii biyyattii irraa badhaafamee jira. Muddama Ameerikaa fi Chaayinaa shaakala waraanaa jalqabsiise irratti gabaasa bal'aa qabna. Finfinneetti balaa lolaan ji'a tokkotti namootni sagal lubbuu dhabuus qabannee jirra. Saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzalaalam Taaddasaati. Ka jalqabaatiin, koomishiniin sarbama mirgoota namummaa idil addunyaa qoratu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Itoophiyaaf hundeesse miseensonni isaa yeroo jalqabaatiif torbanoota darban keessa Itoophiyaa deemaniiru. Koomishiniin kun bakkawwan sarbamni mirgoota namummaa itti raawwataman dhoksaa tokko malee, dhorkaa tokko malee akka daawwatuuf eeyyamni akka kennamuuf gaafateera. Firaa'ol Balaa. Daawwannaa jalqabaa Itoophiyaatti taasisan hordofee koomishiniin kun ibsa baaseen, bakkawwan haleellaan itti raawwatamaniiru jedhaman daawwachuudhaaf hayyama atattamaa fi hin daangeffamiin akka kennamuuf eeggachaa jiraachuu himan. Miseensonni koomishinii qorannoo kun marii aangoota Itoophiyaa waliin taasisan hordofee ragaa namoota ijaan argan fudhachuudhaaf bakkawwan haleellaan itti raawwatamaniiru jedhaman daawwachuudhaaf dhorkaa tokko malee hayyama akka argatan abdii qabu jechuun UN ibsa baaseera. Qorattoonni koomishinichaa dhimma namoota 200 naannoo Oromiyaa keessatti ajjeefaman jedhaman ilaalchisuun qorannoo akka gaggeessan ibsa UN keessatti eerameera. Ogeessonni koomishinichaa sadii, dursituu koomishinichaa fi lammii.